Lammiira korraabte biyya harcaafte haadhaaf abbaa faaliin gargar facaafte har'aas rakkoon dhuute irra wal caafte saamichaa fi dhaadhaan shurtaan kun caafte rabbii koo dirmatte osoo naaf baafte naagayaa fi fayyaan as naaf dachaafte rabbii koo dirmatte osoo naaf baafte. Nin fayya fayyaayyoo asnaaf dachaafte nin fayya fayyaayyoo asnaaf dachaafte lammii rakkoo raafte biyya harcaafte haadhaaf abbaa faaliin gargar facaafte har'aas rakkoon dhuute irra wal caafte saamichaa fi dhaadhaan shurtaan kun caafte rabbii koo dirmatte osoo naaf baafte naagayaa fi fayyaan asnaaf dachaafte. Rabbii koo dirmatte osoo naaf baafte nin fayya fayyaayyoo asnaaf dachaafte nin fayya fayyaayyoo asnaaf dachaafte yaa obboleeyyaniinan rabbiif jaaladhu kaniin obbolummaa wajjin himadhu rakkoo teeysan laalee nyaadheen gobbadhu gadda aadaan deema haaraan galfadhu yoomi guyyaaniinan Qoblee taphadhu namni naaf hin beeku waan rakkadhu gadda aadaan deema booyaan fixadhu. Waalaikum assalaam warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyyaa qaqqaaliif gaggaarii assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isiniin jechaa nageenyi rabbii bakka jirtanitti isin irratti haa jiraatu. Akkam jirtan nagaa fayya qabdanii baga nuuf jiraattan akkumatti jiranii jiruudha jiruun tuffatan sanuu dhaban akkuma jaan akkitti jiran hundi jiruudha akka rabbiin itti nama jiraachise hundi jiruudha akkuma hundattuu baga jiraanne baga jiraattan nama jiruutu waa harka waliis harka rabbii keenyaaf galanne haa ga'u asiin nu geega gaddaa aadaatuma oollee bullee oolaa jirra rabbiin gaddaa fi yaada keessaan haa baasu obboleeyyan keenya kan mana hidhaa suudii keessatti halkanii guyyaa azabamaa hiraarfamaa gaddaa aadaa yaadaa beelawaa dheebochaa dhaamachaa fi oowwii irra wal jijjiiraa rakkoo bakka ciisan dhabaa uffata dhabaa wanni silaa rakkoo jaamtu hundi irra wal geessee halkanii guyyaa nu jalaa rakkisaa jirtu san rabbiin ija rahmataatiin nuuf haa laalu rabbiin haadhaa fi abbaarra rahmata namaaf godhu ka haadha abbaarra nama dhiyaatu ka haadha abbaarra rakkoo namni keessa jiru namaaf hubatu isa inni dirmatee fi obboleeyyan keenyaa gadda keessaa kara gammachuutti rakkoo keessaa kara ballootti rabbi nuuf haa baasu. Wallaahi akki keessa jiran akka yaachisaa fi rakkisaa akka halkanii guyyaa teessisee nama boochisu akka halkanii guyyaa ciisa nama dhoorkee nama yaachisu akka sikkisaan keessa jiran obboleeyyan keenyaan sabbaraa jennaan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ambiyoota isaatiis rakkisaa ture badii malee hiisisaa ture badii takkaan maletti biyyarraa ari'aa ture nabiyyallaa Yusuf yoo laaltan eela keessa bu'an badii takkaan maletti obboleeyyan isaa eela darban rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sun ajjeesin eela san keessaa is baase badii takkaan malee Zuleykaan hiite amma torba mana hidhaa ciise alaa kulli haal boodara rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obsa isaanii ilaalee irraa guute teenyas numa guutamtii ijoollee teenya sabbara obsa aartanii xiiqiidhaan waan hin taane keessa kan duraa hin galle hidhaan sunnaa nama gaggaarii ta'uu beeytanii rakkoon sunnaa ambiyootaa ta'uu beeytanii yaaddanii gadditanii aaddanii gochan taane keessa galtanii ilaa sadarkaa lubbuu teessaniif jibbitanii ifajjeessu akka nu duraa hin geenyeen isinit dhaammachuu barbaade nabiin keenya kajaan salawaatu rabbii wasalaamu alayhi namni sibiilaan ifajjeese guyyaa qiyaamaa sibiiluma saniin ifajjeesaa qabrii irraa kaafama ka ifudhee ifajjeeses akkasuma qabrii irraa kaafama ka summii dhugee ifajjeeses summii dhugaatuma qiyaamaas kaafama namni lubbuusaa ifajjeesu halaakamaadha addunyaa akhiratti hongeeffamaadha kanaaf ijoollee teenya waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isinif buuse balaa tana jaaladhaa jibbitanii lubbuu teessaniin halaakinaa yoo ifajjeeftaniis balloo mana hidhaa suudii irra bootaa balloo deemaadhaa hin jirtan namni ifajjeese nu kanaa miti gurbaan sahabaa kan silaa gartee ergamaa rabbiifaa wajjin qabsaawee qabsoo irra ture akka malee kaafira dachii irraa fixee sahabaa guutuu dinqisiisee ture warra ibiddaati jan ergamaan keenya wayita sahabaan gurbaa san faarsanii inni warra jannataati jaan yaa obboleeyso inni kun warra ibiddaati jan ergamaan keenya jala deemee tokko laaluu ture ka carraa tahee lola keessa dhaawamee xiqqoo madooyinaan
obsa dhabee ifajjeesee warra ibiddaa ta'e gurbaan duraan kaafira kophaa deemus ta'e waliin deemu tokko hin dhiisu ni fixa ture. Alaa kulli haal obsa dhabee ifajjeesee warra ibiddaa ta'e. Ifajjeesuun gaarii miti. Ibiddarraa gara ibiddaa akka hin deemne ijoollee teenya akki keessa jirtan akka obsa nama fixachiisu akka sabrii nama fixachiisu akka ifajjeesuun nama geessu akkas keessa jirtan garuu haa ta'u akkasuma wajjin rakkoo tanarraa yoo duune gara rakkoo deemaa jirra moo gara bal'oo deemaa jirraanis nama yaachisuudha qabdii akka lubbuu teessan nu duraa hin qisaasne akka lubbuu teessan nu qusattan akka keessa jirtan kana rabbiin nu fidee beeytanii jaalachuullee baattan akka amanfattan asumaan isin dhaammachuun barbaada. Ammoo nuti halkanii guyyaa isin caalaa nuutu hidhaa jira gammachuun qabnu halkan keenya gadda guyyaan keenya gadda gaddaan oollee bulaa jirra gaddaan bubbaanee galaa jirra halkan keenya yaada guyyaan keenya yaada yeroo takkallee harangalfannu boqonnaan qabnu. Kanaaf akkasin nuu beeytanii isin warra hidhaa jiru caalaa warra suudii keessatti hin hidhamin kadalagachaa jiruutu irra yaada mana hidhaa hamaa keessa jira. Halkanii guyyaan hidhame kan hidhamin arraan hidhamamuu boruun hidhama halkanii guyyaa firra caqasaa jiraachaa jiran gammachuu takkallee hin qaban. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isinis nagayaan nuuf haa baasu. Isaanillee hidhaa jalaa rabbi haa baasu. Isin ka hidhamees nagayaan fayyaan gammachuun rabbi nuuf haa baasu. Obboleeyyan kiyyaa biyya hundattuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuti gabbarruu fi dachii isaa gubbaa jirru qasamii isaa jala jirru rabbuma tokkicha. Isumaa dachii keessaas deemaa waan rabbiin isinii kan barbaaddadhaa jaa wanni isin dalagaa jirtan waan haadisaa miti wahuma dur jiraati. Namni gaafa bakka takkatti hammaatte deemee carraaqachuun deemee waan rabbi isaa gooti barbaaddachuu wahuma jiraati. Famshuu fi manaakibihaa rabbiitu jaa deemnee bakka waa jiran waa barbaaddachuu isaan nu ajaja. Wanni isin gootan sani ammoo gochi isinirra raawwatame gocha badaa fi gara jabeenyaan isinirra raawwatameedha. Gocha nama laaleysuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa laalaa tana keessaa isin haa baasu. Akka warra waa bulchuutti mootummaa biyya tana bulchaa jiru. Rabbi rahmata keessa isiniif haa kaayu. Rabbiin qalbii isaanii keessa rahmata isiniif haa buusu. Akka isaan isin baasan akka isaan rahmata isinii godhanii eega rabbiitiif furmaata keessan barbaadan isaanitti isinii lallabna. Rabbii keenyallee akka qalbii isaanii isinii laaffisu kadhanna. Gara jabeenyaatu rakkoo dila kanaaf isin saaxilee lammii biyya tanaa ta'uu keessan beekee mootummaan isin biraa godaantayyoo isinii yaafate. Khattidee hiixanilleen dhala namaa ta'uu beekee yoo isin rifate rakkoon teessan waa dila kana lafarra hin dheerattu. Karratti hidhamtan isin galchuu dhabuu kaslaa isin galfachuu qabu isin iyyaafachuu dhabuutu rakkoo dila kanaaf isin saaxile. Qalbiin mootota hundaa harka rabbii jirti. Qalbii biyyiitis haa ta'u warra Salmaan harka Khaaliqaa jirti. Rabbiin qalbii isaanii keessa rahmata kaa'ee mana hidhaa kanarraa azaaba kanarraa isin haa baasu. Ammoo itti gaafatama jalaa hundi isaaniitu hin bahan caalmeetti ammoo kasilaalamummaaf isin himattan kamootii keenyattanii isin himattan qeebaltanuu qeebaluu baattanuu jaalattanuu jibbitanuu akka fedhees haa ta'u itti gaafatama keessan isaaf baaddata itti gaafatama jalaa bahuudhaaf akka ilma namaattis ta'e akka rabbiittis lammii ta'e takka bakka takka gaafa rakkattu jala deemtee iyyaafachuun rakkoo isaanii bartee irraa furuun gara biyya teetiitti yoo biyya namaa keessa jireenya itti hammaate deeffachuun tasaaniiti. Haa ta'uu dirqama isaanii hin bahanne bahadhaa jennaan. Lammii teessaniitu biyya namaa keessa dhumaa jira. Lammii teessanii biyya namaa keessa rakkachaa jira. Lammii teessanii biyya namaa keessa gaddee aadaa jira. Lammii teessaniitu biyya namaa keessatti hattuu hanqatee akka nama waa hatee biyyaa bahe akka nama lubbuu namaa baasee biyyaa bahe akka nama yakka gurguddaa raawwatee biyyaa baheetti warri jireenya fooyyeffachuuf biyyarraa ba'an kabadii takkallee hin qabne daa'imni qulqulluun manguddoon jaarsi dullattiin dullachiin dargaggeessaa dargaggeettiin akka beeyladaatti bakka takka walii ol guuramanii beeyladaanuu mirga qabdii beeyladaa hanqatanii rakkoo hangas geessuuf saaxilamanii jiran waan guddaafaa irratti waa haran yookaan meeshaa walii qabanii guddaafaa gubban naqan ta'umte san fakkaatanii wal gubbaa wal yaabbatanii rakkoon irra wal yaabbattee rakkachaa jiran ummata kanaaf dirmachuun dirqama keessanii keessumattuu imbaasiin Itoophiyaa ta biyya Suudii jirtu yeroo ati bulchaa jirtu keessatti yeroo ati itti gaafatama fudhattee ambaasaaddarummaaf biyya san jirtu keessatti itti gaafatamni lammii tanaa mataa kee gubba jira maqaan duurra mataan duwwa yakka jaansan seenaa ifin balleessinaan osoo isinichi jirtanii hawaasni keessan miidhamuun osoo isinichi jirtanii hawaasni keessan rakkamuun osoo isinichi jirtanii hawaasni keessan rakkoo dila kanaaf saaxilamuun wallaahi akka rabbiittis ta'e akka namaattis waan qeeqa keessa isin galchuu fi waan itti gaafatama jalatti isin kuffisuudha. Hawaasni kun hawaasa keessanii lammii teessanii biyya tana dhalatan
biyya tana guddatan osoo lammii suudii ta'anii dila kana rakkatan osoo lammii suudii ta'anii dila kana rakkatan lammii Itoophiyaa waan ta'aniif biyya namaa keessa rakkachaadhaa jiran obboleessu lammii teessaniif dirmadhaa fi itti gaafatama rabbiin isinirra kaa'e baadhaa hawaasa kanaaf ichi jiraachaa jirtan biyya tanaaf isa wal hidhuufillee haa ta'u biyya san keessa namni keenya yoo miidhamee kan taane ta'e hariiroon biyya tanaa fi biyya sanii gammachuun hawaasni biyya tanaa biyya saniif qabaatu irrachaa deemti. Hariiroo biyya lachuun eeyna yoo ta'e hawaasni keenya isaan bira miidhamuu hin qabu kasaanillee nu bira miidhamuu hin qabu roga lachuutu eeguun barbaachisaadha. Qalbii hawaasa kanaallee hawaasa biyya sanii mootota biyya saniitti kacabtu godhuun gaarii miti hawaasa kanaaf dirmadhaa dubbii isaanii tana fala isii barbaada isiniin jenna. Ulamaa'otaa fi hayyoonni keenya abbootiin amantii abbootiin gadaa warri dubbiin isaanii dhageemtu mootummaa biratti hawaasa kana itti callisuu hin qabdan mootummaa dhiibbaatti gootanii akka hawaasa kana gara biyyaatti dachaasuu godhuun dirqama keessanii dubbii tana itti yaaduun isin barbaachisa. Gaafa rakkoof itti hajamtan qofa hawaasa kana lallabuun barbaachisaa miti. Gaafa isaan rakkatanillee hawaasa kanaaf lallabuun sagalee ta'uufiin mootummaa bira deeyitanii itti faarfamtanuu itti arrabsamtanuu rakkoo hawaasni kun keessa jiru itti himtanii akka hawaasa kanaaf dirmatan godhuun gahee teeysan baachaan jirtanii baadhaa isiniin jenna. Abbootiin amantii gara amantii islaamaa irraa isaa ta'u gara biraatiis warri dhagahama qaban hundinuu mootummaa kana dhiyaatanii akka dhala namaa tokkotti amantiin hundinuu miidhama namaa tahayyamtu hin jirtu rakkoo hawaasaa tahayyamtu hin jirtu mootummaan hawaasa haa miidhu teettu hin jirtu hawaasni mootummaa haa miidhu teettu hin jirtu roga lachuutii haga hawaasni mootummaa irraa qabu kan mootummaan hawaasa irraa qabu eeganii jiraachuu irratti amantiin hundinuu nama ajajji. Kanaaf warri amantii biraatis warri amantii islaamaatis amantaaleen biyya tana keessa jirtu hundi abbootiin amantii afaan beekaniin kara beekaniin mootummaa dhaganii hawaasa kanaaf fala barbaaduun barbaachisaadha. Abbootiin gadaatis hogguma nagaya as bahanii aaduu osoo hin taane hogguma nagaya as bahanii gadaanuu faarsoo osoo hin taane hawaasa isaanii kamiidhamaa jiru isaanis hawaasaaf dhaabbatan abbootiin amantii hawaasaaf dhaabbatti hawaasni isaan dhaabbataniif jalaalumaa jiran mootummaa fi hawaasa jidduu akkuma gaafa rakkoon jirtu dhaabbatan arrallee rakkoo hamtuutu jira yoo asittiin jirtu jaanillee lammiin achii rakkamu jirtu santa isaaniiti jidduu gara biyyaa dachaasu godhuun dirqama isaaniiti dirqama isaanii raawwachuu ka qaban jabeessinee cimsinee dhaabnaaf nuti warri sagaleen isaanii dhageemne hanga dandeenyu lallabaa jirra warri nu caalaa sagaleen isaanii dhageemtu warri mootummaa biratti beekamtii fi fudhatama qaban gara mootummaa dhaqanii hawaasa kana akka mootummaan gara biyyaatti deebisuu irra dalaguudha qaban rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata keenya bira haa dhaabbatu hawaasa keenyaaf rabbi nuuf haa dirmatu akkasiin mootummaa keenyallee mootummaa hawaasni kun kiyyaa beekee itti gaafatama ifii baatu rabbi nuuf haa taasisu biyya teenyallee biyya nagaa rabbi nuuf haa godhu nagaa fi fayyaan gammachuun obboleeyyan keenya gara biyyaan rabbi nu haa dachaasu biyya ifii irratti warra gammadee arkatee guddatee gabbatee jiraatu rabbi isaan nuuf haa taasisu warra cinqii tana keessaa rabbiin gara ballootti gara gammachuutti gara waan silaa barbaadaniitti rabbi baase rabbi nu haa taasisu kan hidhaminillee hidhaa jalaa rabbi nu haa baasu hidhaa amma deemaa jiru tanallee rabbi gahee nurra haa dhaabu rabbi nurra haa guutu haala jiran ka keessa jiran ka baadiyyaa jiran ka kaaba kibba jiran hidhamaa islaamaa hunda rabbiidhaa nu haa baasu jenna insha allahu ta'aalaa obboleeyyan keenya rahmata rabbii irraa garaa hin murannu namuu roga jirtaniin bakka jirtaniin rabbii keeysaniif bu'aa hawaasa keeysan cinaa du'aa hin dhaabbadha hawaasa keeysaniif sagalee tahuu keeysatti ifin qusatinaa jajjabaadha isiniin jenna keeysumattuu ustaazonni keenya warri biyya keeysatti dhageemaa fi beekamtii qabdan haalattis akkasuma dhiibbaa godhuu dandeeysan waan dandeeysaniin hawaasa keeysan cinaa dhaabbadha hawaasa keeysaniif sagalee tahaa isiniin jenna caalmeetti ammoo rakkoo namaa namarraa fuudhu rakkoo namaa namarraa furu rabbi caalamaati rabbi maqaan isaa rahmaanii ka maqaan isaa arrahmaanii ka maqaan isaa arrahiimii rabbi akkaan rahmata namaa godhu ka rahmata isaa keeysaa kaafiraa fi shayxaanilleen hin baane rabbii san obboleeyyan keenyaaf kadhannaa rabbi obboleeyyan keenyaaf rahmata nuuf haa godhuuf rabbi obboleeyyan keenya gammachuun bahinsaan rabbi injifannoodhaan nasriidhaan diinii fi duniyaadhaan gara biyyaan nuuf haa deebisu rakkoo isaan keessa jiran keessa amma rabbi furmaata nu haa laatuufi rabbiin tokkichi kana biyyallaa Yusuf eela keessaa baase isaan rakkoo tana keessaa nu haa baasu khaydaa irraa nabi Yusuf baase hidhaa irraa obboleeyyan keenya nuuf haa baasu kagaraa qurxummii dukkanaa halkanii bishaanii keessaa nabi Yunus baase obboleeyyan keenya rakkoo keessaa nu haa baasu ka nabi Ayyuub dhibdee sanirraa fayyise dhibamaa keenya hunda rabbi nu haa fayyisu
qalbii teenya yaadaan dhukkubsachaa jirtu gammachuu beensa obboleeyyan keenyaatiin rabbi nuuf haa fayyisu biyya teenya biyya milkiidhaa tatti baqatan akkuma kaleessaa biyya diinii duniyaan dagaayitee guddattu ta akkuma kaleessaa bakka itti rakkatanii itti baqatan biyya nagaya ta nagee isiitiif roga hundaa namni nagee barbaaduuf itti baqatu rabbi biyya teenya nuuf haa taasisu hamtuu fi hattuu waan diinii duniyaa keessan nuun tolle rabbi nurraa haa meessu nurraa haa fageessu jajjabaadhaa inshaallah akka rabbiin keenya obboleeyyan keenyaaf dirmatee rahmata godhee fi nuu baasu abdii qabna kajeella qabna rahmata isaarraa garaa hin murannu garaa hin muratinaa isiniin jenna وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى اللقاء نجا في تغربي خيسن وجرادا رزقي في أمري برخان وركدا إسنين جنة نوستي إسنين ربي بين صبليان كينياتي نوها قمتشيسو ربي قمتشو في بلو irratti waliin nu haa deebisu isiniin jecha hunda keessa rabbi achi isin jaalanna wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu ila liqaa